jechuudha. Kanaaf irra jiru kun hundi Dhaqqabanii ofii haadhallee sargii kee dhaqqabanii jamu. dhaqqabanii guyyaa 15ffatti ustaaz. Rabbi Kanaaf jannata. namni hundinuuyyuu Rabbi jannata asirra ka nu jiru ta'a. madaa qaba. Ati ammoo yeroo mara yaadattee Baguma bootta taanaan baguma heeruma tokkoffaa sanuu sammuu tola jettee keetiifis heerumte. gaarii Silaa siin nagaa ta'u. sirraa baane jiruu kee. Amiin ustaaz. Rabbi jannataan isaan haa yaadatu. Rabbi jannataan nu haa yaadatu. Amiin. Haadha. Amiin ustaaz. Kanaaf yeroo hunda hin boo'in ati garaan sirraafaminii. Namni hundi yoo asirra taa'ee taphatee maal jedhu kana kaadhallee kun abbaa kiyyallee erga amrii na jalaa ta'anii ganaa ji'a torbaa. Namni marti ka gammadee jiraatu si fakkaatu madaa bakka haadhaa bakka abbaa san ka dhabe hin jiru. Kanaaf ati ammoo wayitamoona iyyuu boo'uu hin qabdu. Sii galee garaan kee si jajjabaatuu qabaa hireellee rabbituu namaa kenna. Guyyaan isaa ammootuu guyyaan kee rabbummaan keetuma si haa kennu. Sii galee ati Amiin. ijoolleedha. Namni waggaa meeqaatuuyyuu ka lafa taa'u meeqa jira. Kanaaf sitti hin dhaga'amin illee hin boo'in illee yeroo baay'ee ati. Ishi hireen tee ganaadha waan sii lallabe isatu beeka. Gaafa dhalattu sii katabe kana ammoo ati hin beekta waan ta'eef maaliif bootta maaliif sitti dhaga'ama sii galee ijoolleedha. Namni argitee waggaa ilila ani osoo seenaa sitti hime asirra ta'eeti malee wanti si dinqisiisu baay'ee jira. Sii galee namni waggaa 40tti 50tti 55tti ilmoo argatee jira. Kanaaf ati ijoolleedha ganaa biyya ambaa jirtaa biyya baqaa jirtaa rabbi hiree tee sii banaa ati kanaaf sitti hin dhagahamini ustaaza fa'aa wajjin bakka jirtutti ammoo sitti dhagahamuu hin qabu yoo si dabbare bilbiltee mee ustaaza du'aayii naa godhaa nu isaanuu dhabnee bakka isaan jiranitti kunoo jala deemnee du'aayii nuu godhaa jennaan himi ati manallee dhaqxee yoo du'aayii naa godhaa jetteen hin dandeetta. Namni asirra jiru kun ammoo marti isaa si jaalata wallaahi fatiyyee. Nu hundinuuyyuu bakka jirrutti an ila sii niyyadhee sii soomee du'aayii sii goosisiisa ishi kun ustaaza afotti. Nam yetaamaallee sadaqaa baasee ishi waan tokko sitti hin dhaga'amin. Ayyee. Ayyee. አሁን አስቀናሽኝ በቃ። Wallaahi fatiyee tiyya በጣም ነው Ati yaa የምወድሽ። qofa dhataa Waan taanaallee haadha barbaaddu ammoo keessaan na Atu. dubbisii waan barbaaddu si erga siin hin jenne ani. Akka haadha teetii haadha tee sii ta'a siin hin jenne maa boottaree asirra baate. No anaan hin boonye wallaahi ani hin jira. Booyin bakka ishii waan barbaaddee natti bilbiladhuu siin hin jenne ani waan barbaaddu biyya keessaa waan si ergamu wanti barbaaddu yoo jiraate keessaan na dubbisi siin hin jenne waadaa waliin galle wanta akkasitti hin dhaga'amin ishii. Namni ammoo iyyuu maraatummaa kee kanaa hin jaalata namni si jaalata. Ayyee. Akkas. Jazakumullah khair. Barakallah fiikum. Ulfaadhu Jamiila galatoomi. Ilmaan teetii anas isinii jira rabbiin sii haa jedhu. Jazakallahu khairan. Rabbi umrii kee haa dheeressu. Rabbi umrii kee haa dheeressu. Waan ati hawwite hunda rabbi sii haa gootu. Umma Abdallah haadha torbaa. Yaa Sheikh, assalaamu alaikum. Haadha saddeetaa taate. Jamiila waan waan Jamiilaan tun na goote Umma Abdalla na goote Jamiila isiillee maqaa bara. Anillee maqaan Jamiilaadha. Jamiila dhagaattaa Jamiila Abdee. Ee dhagaara ustaaz. Mucattiin nana umrii kanaan maal goota asirraa naan jette. Jedheen fuula fuula tana laaleeti. Ayyee. Adaa isiin gudii qabdi. Haadha ijoollee torbaatii bar naan jette. La walaa barru jennaan ijoollee torba qaba jennaan. Jamu follow na deebisme. Baay'ee si deebisa haadha tiyya. Galatooma. Galatooma. Yaa alhamdulillah Ummaa rabbil seenuu alamin. fi kottaa seenaa yoo seenuu barbaaddan ummaa zayituunaa. Ayyee. Jamiila iidiin akkam ture warri Minisootaa? Wallahi iidiin keenya xiqqoo qalbiin nu cabdee turte alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Numa dabarsinee mucaa eessuma kiyya tokko amri nu jalaa Zayituunaa ta'e. haadha seenaa ka jedhu san seensi haadha. Zayituunaa haadha seenaa ka jedhu san. Mucaa eessuma kiyya tokkotu amrii ta'ee mee asumaanuu du'aa nu godhaati. Tokko barreessaa. Wallahi Laa ilaaha illallah. Yoom lukuun barreessaniiran. Biyyatti Nama moo torbaani akkasumatti wallahi hin dhukkubsannelleedha. Nagooma. Naguma. Naguma. Jannataan haa Bismillaahi rahmaani rahiim. Amiin. Du'aayi naa godhaa fi hedduu gannaa qabaate sirata hasanillee inshaallah. اللهم اغفر له وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه يا رب اللهم اغفر له وارحمه يا رب نو أرارميف رب نو ها أرارموف رب غند جنة نو ها كاو يا ربي غند فردوسا نو كاي ربي كي يهو ربي رنو ها دبروف ماتي هندا ربي نوبسها كنوف يا ربي جنة نو يادا ربي جنة نو ها يادت جموتي ماتي إساني مرايو ربي نوبسها كنوفي ربي هما رمضان هيكا هنقسي فرأتين بسم الله الرحمن الرحيم قد جنة تتربي نوها جزاكم الله خير اللهم صل حيا أنا أعرف أمة السلام عليكم أمة ورا كندا رفع بقى ورا كندا قرا الربا جالة جراني Hummaan rafu rafuun oolan hin jirani. أمة لا بالبيوت أنا ميوتير رجلتن يوكا ساجر أنت Hin rafne dubbadha dubbadha hin rafne. Isin arginaan dubbadha isinaa dubbattaniif akkam jirtan nagaa Jirra alhamdulillah alhamdulillah akkam nagaa jirra. Aafiyaa Jamiilaa maal jedhaarti? Balbala baradhaa mee maal maaliree kalaafattani rafaattan maree Lakki hin rafne asriin salaanne asriin asriin salaanne. Jami Asriin ga'eera amma isin biratti ee asriin gayaa. Asrii isin bira ga'e nu kana sa'aatii takka nu hafe. Guys, tap tap godhamee maqaa baabaatiin 1000 copy linkii 1000 naa godha guys. Maamiin ta'e kun gurraacha Ahlan sahlan ahlan sahlan umma akkam jirtan nagaa jirtu nagaa Fatii abeetta umma isinuu gataaranii barfatu anaa miti Maashaallah. Fatiyaa tana mee gisee baay'ee waan laaluuf mee yoo nama warri kaayiroo kun nama hin seensisu nama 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 gootaaf nama qaaquun jira namni qaaqu beeku beektu. Warri kaayiroo kun nama seesisu umma maali qoy Anni bakka yoo nama isa warra Kaayiroo isin immoo uleen isin seenaan ilma ilmaaf haadha maal wal qaaqanii. Warri ayyee kaayiroo kun nama hin seensisu warri biyya alaa kunniin gaafa isaan miira keessa seenan isin barbaada dhugamaanu. Anaa miti ana haateetiitii miti obboleeyyan teeta biyya alaa tokko bada tokko misha tokko keeyrii yaada tokko sharrii yaada maroo ija tokkoon ilaalin fatitiyya argitee huura kana dhayitii ka keessaa bawlaalii jedhan nu ammoo horra maatii saddeetii kunniin namni akka kan keetii kun yoo booyu garan nu booya harman nu booya argitee ummaatiyya hin Gizee baay'ee gizee meeqa sa'aatii meeqarraa si argaan guyyaa takka mana kee seenee hin beeku hadha ilma kiyya na seensisee haa ulfaatu ilma beekama dhaluun kana nama kabajja argitanii barcumaa namaa kennisiisa barcuma isaa haa kennanii barcumaa warqii isaa haa kennanii maal jedhe fati biyyarraallee sii jira jechuun qallaal hin se'in bakka haateen jirretti nuu haadhateeti wallaahi summa wallaahi bakka haateen jirretti haadhateeti. Jajjabaa gizee maroo baay'itawariin ta'in gizee maroo maroon gara hin jedhan marootti garaan himatanii dhageette umaatiyya nama akka kennaa kunni argite haawwota kanneen ammoo irraan fagaatin tokko si gorsa tokko waan mala siidhaa namni maroo namni kenna amma maal seete abbaaf haati akka dhalaa argamaa jedhan ilmoo argadhuuti mi'aa haatii fi abbeetii argi wanti jedhaniifi mi'aa akka nu yaannu tiyya bicha yaadu'an tiyya na fakkaataati jechuudha sa'aatii san. Kanaaf waan namni siin jedhullee naa fudhadhu rabbi si waliin jira du'aayii sii goona yoo namni si ergatullee nama guddaa guddaa laaliiti seensisiiti yaada kee itti ibsadhu yoo yaadni tokko tokko jedhu nama qabe. Fooloo godhi yoo dhufan seensi jara kanneen jara yaadaati sadiinuu. Duruun godhe. Sadiinuu jara yaadaati. Yaa. Anuun sodaadha jara si qofaa miti hatta Jamiilaa lachuu anuun sodaadha jara yoo argan Wallaahi siif guddisee jennee kabajaa umma ammoo federaala guddaa akkasitti ilaalladhu inshaallah. naa guddadhuuti. Sanii fi si Jaratanni yoo are yoo are are qummucha malee yookaan hin sodaadha. Jamiilaa lamaani Jamiilaa Abdeetii fi Umma Abdallaan illee jalachuu guddisee kabajaa. Namoota silkii na jalaa kaasuu dinnaan yaada kaayiroo dhufa olumatti seenee shabbeena guddaa kana qabadhee waggaa meeqa uddatumamuu dhiise gara waggaa meeqaati. Gadheetii lotoriidha haadha. Uleen haadhaa barakaadha bara. Halee moodheen gaddallee bilbilaa ture na jalaan kaafne fatitiyyaa naa jiraadhu rabbi si waliin haa jiraatu wallaahi argaan tiyya ta amma si argatun ta keeyrii si haa taatu ta milikkita hoyii si haa taatu ta balballi si banamu balballi risqiillee balballi guddinnaallee Amiin. balballi hire'eellee fayyaallee qalbiillee rabbiin si haa deebisu wallaahi kunu an asrii salaatuuf lafa ol ka'e hireen tee lafa ol si haa kaatu nu siifii miti Amiin. Amiin ijoollee yaa Rabbi. teennaafi Amiin. ijoollee teennaafi yoo nu sii taane rabbiin ijoollee teennaa ta'a akka ijoollee teennaas laalla hireen tee lafa ol si haa kaatu wallaahi ta qara dabdellee si haa qajeeltu ta qajeeltellee si Amiin. bira haa geettu wallaahi Amiin. yaadaa Amiin. muraada kan kee rabbiin si haa guutu ka kanan Amiin. jenne ta duraa rabbi sin qaabachiisini ta ammaa ta ganaa dhuftu nama akka hadha dhalateetitti rabbiin si haa gammachiisu keessa kee keessa si haa gammachiisu rabbi ammoo hoo yaadaa muraada kee si haa guutu itti guddaan fayya namni ilmi namaa yoo fayyaa qabaate bakka fe'e ga'a beeka Ammoo hoo nama jechuun nama obsa qabaate rabbi obsa si haa kennu fayyaa si haa kennu beekumsa si haa kennu nama jalaa dhaga'ullee rabbi si haa kennu qalbillee si haa deebisu dhugamaan garamaan si eebbisa garamaan si eebbisaara abboo maqbuula si haa taatu horri as jiru kun muluunu horra si jaalatu malee horra si jibbuu miti jaalala namaa rabbi si haa guddisu sii jirraa bakka jirrutti yoo waa dadhabne du'aa'iin illee si duuba dhaabanna nama duubaa Jira. qabaannaan honti ta'anis hin jiru rabbi si waliin haa jiraatu rabbi Jara tanaallee du'aa hin haa godha achumaan Jamiilaa lachuuyyuu. Umma Abdallaaf Jamiilaallee. Umma Abdallallee ayye ayye. Lachuu maqaan Jamiilaa waliin qabadha. Ay Jara rabbiin akkaan ammoo hoo jara akkaan kabajjullee ani jara bakka gugurdaa qabdu na biratti. ani isinit gammadee Jara gaafa kiikeetti dubbii rabbiin jajjabduuf guddina kaayadha jara waan xixiqqootti hin tuttuqu. Namni Gaafa wanni jabaa wayii jiru hagana kennu yoo jedhe warra kennu ol ka'ee dhaabateeti. Abboo rabbi isinitti haa kennu kaa Budunii ijoollee. akiraatii budunii ijoollee ilmaan tiyyaa maadhota tiyya guddisee Jamiilaa kabajjee haga jaalladha. marqa naa ergitu maal du'aayi maal godhan marqa Wama ergite tokko dheeraa rakkin ana ana waasii ta'aafi ana waasii ta'a ana waasii. Hin erga hin erga. Absira anu anu sirraa waasii ta'e jallate. Miyuutii irra jirtanummaa. Arge nama bilbilala. Jamiilaa tiyya ani isin lachuu Jamiila namni ilma Siif kiyya naa siifan ila baqqalaa anaallee dhugamaa kadhaa ilma jetti kiyyaa galata. beektani dhugamaa ilma kiyyaa wallaahi dhugaa muluunu yoonti asirra jirtu muluunu ilma kiyya dhugamaan ilma kiyya ka dhugaati. Rabbiin ilmi isaa kennellee ammallee bakka inni yaaduun bakka inni yaaduun kan isaan haa ga'u. Duraan dursee Rabbiin ol isin fuudhe gadi isin hin deebisini. Bakkatti bakkatti ani ani quuqame san Rabbi quuqaa san na haa fayyisu. Sababuma keessan balballi cufame sun wallaahi sooma afaanii qaba. Balballi cufame sun sababa keessan haa banamu wallaahi. Amiin Balballi amiin keessan amiin. haa Jiru. banamu wallaahi. Sababuma keessan wallaahi sababuma Amiin keessan amiin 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 yaa wallaahi rabbi. sababuma san balballi sun haa banamu. Yaada Amiin muraadni amiin yaa keessan isin ilaahi haa amiin guutu. yaa rabbi. Wallaahi nama Amiin. kadhatee holirraa dhabuu miti nama kadhatee Allahumma amiin holirraa fuudhu rabbi Allahumma si haa amiin godhu. yaa rabbi. Jamiilaa Amiin. tiyyallee rabbi ol si haa fuudhu. Nama Yaa biyyittii torbaan torbaaniin nu bira dhufu rabbi si haa godhu. Yaadaa muraada amiin. kan kee rabbi si haa guutu. Nama kennuu Amiin. malee namarraa fudhatu rabbi sin godhin. Rasqii tante rabbi sitti haa badhisu. Rabbiin ammoo namni si laale nama dhakaa laale homaa sin danda'in. Nama dhakaa nama dhakaa laale wallaahi. An guyyaa maro seenee seenee si Umma dubbisa. Jamiilaa tana Jamiilaa tana waan xiqqoo irraa isinitti hima hawaasni Oromoo illee dhaga'ee asumaan du'aa haa kadhatuufi namni 400 as jiru kun dhiyoo tana ijoollee takkatu ta isiin eelee bittee fi eelee buddeenaa bittee fi xeefii bittee kennitiif. Hedduu nama akkas gooteetti jedhan subhaanallah. Maasha Allah, maasha Allah. Nama eelee isiin itti kennite san bitatee saniin dalagee 1.1 miliyoona wadhakka argatee birrii san kaffalee Awurooppaa dhaqee nama santu achiinatti hime. Ayyee. Hojii Jamiilaadha. Tula Jamiilaan maan tiyyatu immoo ee teessanummaan tunnaan jedhan. Wallaahi boo'ee rabbiin kadheef. Isin waan hojjettu beekaa hin jirtu. Guyyaa hedduu yoo nama rakkataa nu biratti argite namni birrii kennaa isiin birrii kennuuf ittiin jarjartu. Maal hojuu dandeetta jettee gaafatti. Akka namni sun Rakkoon nama sanii adha bichaa nyaatee bulu osoo hin taane rakkoo nama sanii akkamitti irraa dhaaba. Biyya keessa jirti. Biyya keessa ijoollee guddifataatti akkuma nama kamiiyyuu. Wallaahi ani boo'ee Rabbiin kadheef Jamiilaa Abdeedhaa Rabbiin ol isii haa fuudhu. Kanaan waliin waa qaba jettee guyyaa takka ol fuutee hin beektu. Anatu niyyaan qabu malee wallaahi baabaa yoo hadha galtan hadha mana isinii ijaara naan jetti. Aboo Rabbi si haa ijaaru. Subhaanallah. Rabbi si haa ijaaru. Rabbiin gadi sii haa ijaaru. Ana naa haa ijaartuufi miti. Du'aayima kadhachuuf akka je'een naa ijaarteetti. Rabbi jazaa isii haa deebu. Wama isiin dadhabaa mara akkas gooteef Oromoonni as jirtan 400 kun naa galatoonfadhallee du'aayii naa kadhaafillee adha dubartii akkana gaafa waa qabdu maraattummaadhaan dadhabanii biyya keenya beeki. Abbaa warraa mana qabee hin danda'u beeki. Laakiin ammoo Rabbiin duniyaa tana yoo aqlii waliin namaa kenne iimaana waliin yoo namaa kenne adaa akkana. Jamiilaa ammallee Rabbiin ol si haa fuudhu jedhaatii du'aayii naa godhaafi Jamiilaan nama akkanaati. Aamiin Allahumma aamiin ol si haa fuudhu hangama kiyyaan ol si Amiin haa yaa fuudhu. Rabbi. Amiin. Amiin. Amiin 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 Duraan amiin dursee amiin yaa Rabbi. Rabbiin fayyaa guutuu Rabbi si haa kennu. Allahumma amiin yaa Rabbi. Uffatin wallaahi waan ati Amiin. yaaddee miti gargaarsa namaatii miti Rabbiin hin danda'a. Amma namni biyya baqaa jiru kun UN jala jira beektaa? Ka Kaayiroo ta'ee, ka Keeniyaa ta'ee, ka Ugaandaa ta'ee, ka Yemanii ta'ee muluun UN jala jira. Rabbiin UN akkasii si haa godhu. NGO akkasii Amiin. si haa godhu. Hin danda'a wallaahi. Amiin yaa Rabbi. Jamiilaa mul'attuuf jamiilaa guddattu Rabbi nu haa argisiisu. Ta Allahumma mul'attee amiin. ta guddatte Rabbi nu haa argisiisu. Rabbi ol si fuudhee gad sin deebisini, shuumee sin shaarini, uwwisee sirraa mulqatini, Yaa Rabbi. mul'isee sin dhossini, wallaahi si mul'isee sin Amiin. dhossini. Amiin amiin. Galatoomi siin jedhaa wallaahi naa galatoomsadhaan galatoomi galanni kan kee jeynata haa ta'u. Galanni kee jeynata haa ta'u. Addunyattis aakirattis Rabbi si haa gammachiisu. Daa'imman kee ammoo bakka ati yaaddu sanin si haa gahu. Rabbi Yaa si Rabbi. haa guddisu. Gufuun si Amiin. dhayin, qoreen si horaanin, aduun Allahumma si amiin. roobin, biiftuu roobni sitti hin Amiin roobin. yaa Rabbi. Amiin. Wallaahi ati